Nageenyi karaa waaqayyo isin faayaatu hordoftoota YouTube channel kiyyaa fi hordoftoota YouTube channel Faayisee Mangistuu jalatti argamtan jechuudha. Har'a gaafii Faayisee Mangistuu na gaafatte deebii tokko tokko isiniif deebisuudhaaf dhiyaadheen jira jechuudha. Immoo boota hojii kiyyaatitti waan viidiyoo isin waraabuu danda'eef dhiifama guddaan isiniin jedha. Wanni ishiinis naan jette nageenyi fi jaalalli waaqayyoo fi yaa baay'eetu geexituu keessummaa taatee gara channel kiyyaatti argamu keetiif galata guddaa qabda. Ana dhufu qashti kooyin anjette jirti anillee baay'ee tokkos galateeffadha. Nakabajee waan gaafii adda addaa na gaafatteef jechuudha. Tokkoffaa geexii nama akkamiitii of ibsi. Geexii yaani akka nama akkamiitii I don't know. Yaani namni yoo of na ibse malee ani nama akkanaati jedhee isinitti himuudhaaf xiqqoo natti ulfaate jechuudha. Lammaffaan immoo ati dhalattuu eessatti amma eessa jiraachaa jirta? Ani dhalattuu Arsii Asallaatti jechuudha. Godina Arsii Asallaa irraayi amma kan jiraadhu achuma miti. Amma kan nama jiraadhu Dabra Zayti yookiin Bushooftuudha jechuudha. Bushooftuu keessan jiraachaa jira jechuudha. Yaani sababa hojiiti jechuudha. Bushooftuun jira jechuudha. Sadaffaa jireenya kee keessatti wantoonni jireenya kee keessatti wantoota si qunnaman kan ati hin daganne maali? Jireenya kee keessatti wanta yaani biyya alaa ta'eetis wanti na qunname jira. As keessatti wanni na qunname hin jira xiqqooshi buudhaaf natti ulfaata malee hin jira jechuudha. Jireenya kee keessatti wanni na qunname hin jira jechuudha. Arfaffaa amalli ati namarratti ilaaltee jibbitu sadinaaf tarreessi. Amalli nama irratti ilaalee ani jibbu tokkoffaa ani nama sobu yookiin nama yaani nama sitti fakkeessu dasnan jechuu namni akkasii dasnan jedhu. Lammaffaan immoo nama akkamiitiin jibba nama zim jedhee of tuuli jechuudha. Nama of tuuli wannuma hin qabne naan qaba jedhee kan haasawu shamaras ta'ee dubartiis ta'ee nan jibba jechuudha. Sadaffaan immoo nama akkamiitiin jibba nama hatu hin jaaladhu. Nama akkasiitillee dhiifama dasnan jedhu jechuudha. Arfaffaa immoo shanaffaa immoo rakkoon baay'een biyya keessatti immoo biyya alaatti si mudate jedha. Rakkoon irra caalaan kan nama mudate bakka lachuutu iyyuu jedhu bakka lachuutu yaani rakkoo yoo jedhamu rakkoo akkam ishii dhiifama jecha rakkoon kan nama mudate bakka lachuutu nama mudate jira. Bakka lachuutu nama mudate jira jechuudha. Torbaffaa immoo shanaffaadha. Ja'affaan akkuma beekamu Dubaay keessa mana namaas alas hojjettee jirtamee faayidaa isaa miidhaa isaa maalii naan jechi jirti. Yaa ani hojjeteen jira mana keessas alallee hojjeteen jira. Garuu ala haa jedhamu malee ani ijaazaa mana jedhasan bahee hin beeku jechuudha. Bahee hin beeku waan ta'eef immoo akka ijoollee hiriyooti tiyyaarra barumsa argadhetti ala hojjechuun baay'ee badaadha. Bu'aa hin qaba jedhee hin yaadu jechuudha. Maaliidhaaf hin baatu baatanii jennaan taaksii kaffaluu jira. Yeroo mana ijaazaa deemtessanii taaksii kaffaluun jira. Nyaata bitachuun hin jira. Kiraay beetii kaffaluun hin jira. Waan ta'eef akkasuma osoo jedhamu birriin isin jalaa dhuma jechuudha. Kan biraa immoo isa bichaa osoo hin ta'in ijoolleen nama maal jedhama ijoolleen nama gara badaatti oofanis hin jiru jechuudha. Waan ta'eef kanumafuyyuu takka mana baatanii immoo madaamin hunduyyuu tokko waan ta'aniif osoo ala baatanii hojjechuu baatanii baay'ee dasna jedha jechuudha. Kanaafuyyuu manuma dura isin gahe carraan keessan isin gahesan keessa teessanii osoo hojjettanii baay'ee gaariidha jechuudha. Kanaafuyyuu itti fufaa isinidha. Akkasan jechuudha. Mana keessanii osoo bahuu baattanii
manuma madaamititti hojjetattanii gaariidha jechuudha. Ani mooyyuu wanni rakkoon narra gahe jedhu takka illee hin jiru jechuudha. Maaliif mana tokko keessan hojjadhe maajaaza namni jedhu hin jiru. Yeroon galu bichaa birri kiyya walirra godhadhee wannan barbaadu meeshaa kiyya barbaadu hundaayyuu bitachuudhaaf torbee tokko achi taa'ee kiraayii kaffalee yeruma isaan galee jechuudha. Paaspoortiin naan qaba waan ta'eef wanna tokko soorra akka ta'e hin gale. Garuu hiriyoonni kiyya yeroo isaanuu na shaawadanii bahiyanii bakka rakkoon tokko madaamiin tokko isiniin jedhee hin jira jechuudha waan ta'eef bakka akkana birri guddaa argattaa maal jedhanii isinitti fakkeessanii ta'u. Isin baasuu ni danda'u jechuudha. Kun baay'ee fudhatama qabu jechuudha. Soobaniiti jechuudha. Eenyuillee haa ta'u eenyuyyuu warri ala hojjetu soobaniiti akkuma kiraayii isaaniif kaafaltaniif nyaatas taanaanis nyaata sanis bakka nama lama taatanii ta'u maaliidhaaf ofii bu'aa isaaniitiif jecha isin baasu malee bu'aa keessaniif jecha iyyuu miti. Irra caalaa dhugaan isin jedha. Kanaafuu shaawadamtanii ta'u alatti oduu deemuu baattanii baay'ee gaariidha jechuudha. Kanaan isin jedha. Gaafii torbaffaa isin fi dubbisa. Mooyyuu ala yoo hojjetan miidhaa fi faayidaa isaatiif jettee jira. Faayidaa yoo kan hojjetee ati nama taatee jechuudha. Kaayyoo qabattee ala yaani baatee banuma takkitti yoo hojjette okay birri guddaa argachuu ni dandeessa. Miidhaan isaa mooyyuu akkuma beekamu humna keetitti naftanii birri keessatti itti naftan jechuudha. Kun miidhaadha. Mooyyuu kan biraa torbaffaa warroota badanii ala hojjetaniif ergaa maalii dabarsita kanaan jedhan ergaa kana ni dabarsu. Bakka osoo ji'aan bahuu baattanii okay egaa mana qabattanii yeroo rakkatan achitti ta'uu dandeessu. Mana qabatanitti ji'aan deebi'uu baatanii ji'a 4 ji'a 3 baatanii kiraayii kennitanii ta'u deebitanii gaariidha. Immooyyuu ganaa maalee hunda baay'eetu jira jechuudha. Amma maal gochaa hin dubbadhaaf jechuudha. Hanga isa gootan baay'ee nama aarsu jechuudha. Hanga isa gootan osoo daftanii hojjetatanii gara biyya keessaniitti galtanii dasna jechuudha. Hanga achitti bashannannachi immoo baay'ee homaa isin fayyadu hin jiru jechuudha. Galtanii biyya keessaniitti osoo bashannantanii birri keessa walirra ooltanii galtanii baay'ee dasna jedha jechuudha. Kanaafuyyuu waan mana baataniif beekaa isiniin jedhash kana fakkaata. 8ffammoo YouTube channel kee baay'inaan waa'ee jaalalaa barsiisa. Mee jaalala miidhamtee beektaa? Yaa waa'ee jaalalaatiin barsiisa garuu jaalala miidhamtee beektaa? Beeka jaalalaan miidhamtee beektaa? Natti fakkaata. Miidhamuu natti fakkaata baay'ee sun ta'e xiqqooshi jechuudha. Salgaffaan kara fuulduratti nama akkamii jaalachuu barbaada? Nama akkamii jaalachuu barbaada? Nama na jaalatu, nama ani jaaladhu, kan ana kabaju, kan kabaju biyya isaa kan jaalatu, baqa namas kan kabaju fi baqa irra caalaa kan ani fi inni walii gallee jaalala dhugaa bicha birri kiyya jaalatee yookiin wanna biraa namni kiyya laalee kan na jaalatu sun ta'e baqa jaalala dhugaa kan na qabu jaalachuu barbaada jechuudha. Kan biraamoo kurnaffaan jaalallee keetiif walaloo jaalalaa barreessitee beektaa? Meenaaf walaleessi. Walaleessi hin beeku. Ani jaalalli kiyya walaleessi hin beeku jechuudha. 11ffaan osoo hiriyaa ta'e boyfriendii keessatti jaalattee maal jetta? Maal jetta ati? Osoo hiriyaan ta'e jira. Of course hiriyaan ta'e jaalallee kiyya yookiin jira nama baay'eetu maali akkanaatti seenaa akkanaatu natti himate waan ta'eef ani waan hin jedhu namatti ulfaata dhugaa. Akka isaaniin xiqqoo ibsuudhaaf nama dhiba waan ta'eef kan murteessu isa. Kan baqa namni tokko egaa ana jaalatee waan anarraa wanna tokko dhabee ishiidhaaf haasa'ee yookiin sin jaaladha jechuun waan danda'uuf kan murteessuuf danda'u isaan jedha. Garuu isaan lachuuyyuu baay'een itti gadda jechuudha. Ishiinis hiriyaa tiyya taate hiriyaa kiyya boruu ani abdadu na jala fudhachuu hiite baay'een itti gadda. Isas akkasuma itti gadda jechuudha.
kudha lamaffaa yuutuubii namoota baay'ee jajjabeessaa jirta yeroo ati yuutuubii haala taate namni si jabeessan eenyunaan jedha kanaan ajjabeessan yeroo sanitti namni baay'een injiru jechuun aan danda'a yuutuubaroonni garuu kan ana qarqaare miikidha jechuudha miikitoo yeroo san laaptooppiidhaan moobaayiliidhaan immoo waan kiyyanaa guddisee jira jechuudha yaada gaarii qaba waan ta'eef sa'aatii kiyyanaa guddisee jira gaaffii adda addaatis bakka nama baay'ee waan qarqaruuf na qarqaaree jira jechuudha egeessiis mooyyuu gada adsensi guuttadhee doolaara irratti naannoo irratti kan na qarqaran ijoolleen hin jirtu jechuudha haanichoonni illee jirti faayisee asteeroon fi kan kana fakkaatas ijoollee hawwii boontishaa isaanillee hin jiru jechuudha baay'ee tokko galatamaa isinillee jechuudha nan raafadhe baay'ee tokko isinillee jaaladhu gaafa isinii qabaa naa qabdu jedha jechuudha maaliidhaaf keessattuu boontishaa yuutuub chaanaaliin ishii jalaa cufamee deebitee gorsishii jechii oomeegaadines kan ishiin jettu adda jechuudha baay'ee tokko isinaa eebbifamaayii isiniin jedha gaafiin biramooyyuu yuutuubaroota keessaa kan baay'ee dinqisiifattu eenyu kanaan baay'ee dinqifadhu maybe omaan jedhani baay'ees garanaan gahan yuutuubaroonni maaliif baay'ee isaanii of jaalatu waan ta'aniif baay'ee natti tolani yaa ta'u kanaan dinqisiifadhu tokko yaa hobii gaaffii adda addaa ana qofallee osoo hin ta'in ijoolleedhaafis waan adda addaa ni godha jechuudha garuu waan natti tolan yaa taatu maaliif baay'ee isaanii dinqisiifadhu maaliif jechuudha kan biraamoo wamicha kiyya kabajee yuutuubii kiyya irratti argamu keetiif jaalalaa fi kabaani anisiif addanaan jettee jira anillee baay'ee tokkoon si galateeffadha yuutuubii kee irratti gaaffii adda addaa gaafachuu kijjiniif jechuudha baay'ee tokko galatamaa warra viidiyoo kana dhageessa viidiyoo meeroo faayisee mangistuu sheer laayik kooment gochuu hin irraanfatinee isiniin jedha wal jajjabeessaa isiniin jedha dhiifama isiniin jedha waan hundarrattu ibsa kiyya irratti ta'ee jecha kiyya irratti illee yoo nani balleesse dhiifama isiniin jedha chaaw nagatti naaf